Aboo dhiirri Arsii bar warqiidha. Dhaabanni Akkasitti maal jechuu hayate ati? Balleessuun qabani. Dhiira Arsii ilaali. Dhaabanni akkana halkanii guyyaa salaata fi jirraa bar. Anti wanti Yoo wanta yoo dhiira akkuma Arsii Kamaal san taate. Na dhagaye, na dhagaye. Dhiirri taa Kamaal. Yoo dhiirti Arsii guutuun akkuma Kamaal san taate. Na dhagaye ree dura. Yoo dhiirti guutuun akkuma Kamaal san taate. Yoo dubbiin kuulleen himtus dhuguma taate. Isin shamarran Arsiidhaan rakkattanii jirtan. Kuulleen isin Aboo irraa battee dhiisi kaa jechuudha. Kamaal bakkee Dubbadhaa iyyuu hin abbaa beeku mirga waan keessa itti falmadhaa. agarsiisanitti. Jirutti jirtanii. Abboo Kamaal bakkee iyyuu hin beeku itti wallah. Kamaal bakkee iyyuu hin beeku. Kamaal bootaa attaa yookiin attaa yookiin. አዎ Bas yoo itti walii galee agarsiisan kanarratti. malee inni hin beeku. እሱም ምንም አያውቅም፣ ጅል ነው። ጅል ስለሆነ ነው። Oh. Dhiira Arsii miti. Akkam jirtan? Maashaallah. Munira, Munira, Munira si marsite jaratti gara tarkaa baatuun bichaa. Munira. Oh. Munii akkam jirta? Wayye. Nagee haala guyya fayyaadha. Jira wallah, alhamdulillah, rabbiin alamin nagaa qaba. Kamal. Galata Rabbi, alhamdulillah, rabbi. Marsani Munira marsani Wallah wallahi Munira hin jaraa jaaladha, kee hedduu Munira. jaaladha, mana ibsaatti beeka, kanaaf mana hin jaaladha hedduu. Hedduu si jaaladha, ishee asuma asitti mukna seensi ture mana ibsaa guyyaa. Ati akkamitti Muniraa kuullee wajjin seenaa kenna gadi fageessitee meetira 3 4 lafa jala gadi fageessitee awwaaltu si jaalattaa kooti. Akkatti ishii immoo bishaan si jala. Anjoolleen teenya, anjoolleen Oromoo akkana naman tuudee beeku. Go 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 kottu Ani kottu Oromoo urjii takka urjii viidiyoo dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu Suleemaan. Go go Ani Muniraa yeroo takka Oromoo naa takkatti illee bu'uun fedhu, Oromoo takka tuquun fedhu, dhugaa Rabbi. Ani amma haasa'u kana dhugaa deebinaa. Ani Oromoo kutaa 11 ija bitaa ija mirgaati wallahi. Kutaan keessa dhaladhee irraan jalqabee ilaa kutaa akiraa kutaa 11 Oromoo ijuma takkaan ilaalan. Ammoo kakkuulleen dubbatte sanii dhugaa taate soba taate Allahu alam, an biran jiru waan ta'eef jecha hanjama godhu jirra, qishnaa godhu jirra. Kuulleen nurraa Dhiirti dhiisuu hundi takkaa miti. Laafaan bakkayyuu jira, jabaan bakkayyuu jira. Kanaafuu tuni waan hanjamaati. Bakka hundattuu waan hanjamaa qishnaati malee ijoollee teenya waan dhugaan jirtu akkasitti dubbaddaa ture. Laa, dhugaa wasitti Kijiba hundi. dhiira Arsii algaa gubba ka ciisu iyyuu ofirraa eegan ka deemu dhiisiti. Dubbiin kuullee sun dubbii sobaati. Akka isaan gaafa duraatu walii galanii. Ka du'ee ofirraa eegan jedhan gabattuu sadiitti baranii. Dhiira Arsii hogguu duutee biran dhalaan biran tatteessu jeyyoo fedhan. Ee, waan akkasiiti, akkasitti beekaa. Dhiirri Arsiidhaa kabaja qabdi, kabaja kennaaf. Wallahi kabaja qabdi, garuu jechuun fuullee maal akka ta'e beekta, namni guddaa kun bakka lawaalami wallahi. Kanatti barama king immoo garaa kana guddataa mire. Wallahi. Meela ijoollee ajaa'ibaatu jira ba. An keessa hin jiru garaa gubbaa. Ee bade shabakaa copy link godhaa. Abboo barbaka kanatti reefi dhiira Arsiitu yoo ta'e waan akkanaa Oliin deebi'a. Narra bilbilame, narra bilbilame, oliin deebi'a. Arginaan to'anuu socho'aa baru Munira. Eh? Eh? Maal jetti? Copy link naa taasisaa jedhimmi. Isa kalas. Copy link. Shabakaa si qabaa jira ee. Qoo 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 qoo, wallahi walitti isin qabee tokkoffaa dhageeffadhu, usus dhageeffadhu, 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 yootillee badi kottotillee ati akka shamarri nurra fiigdee maqaa dhiira Arsii balleessitu akkanatti shamarri kennummaan kun akkuma yoo wallahi qalama kanaan gurra keessa jira. Ati qooyi maal eeyita hayyuu haga isiin shamarri akkatti shamarri Arsii gartee dhiira waan nu dalayne ifaajee keenya lafa balleessan, ati maa jedhiftee nu laalta? Maa jedhifte hayyuu? Sii baanaa bar, kottu urjiitillee banes, kottu isin xaraguu deema. Dhiira Arsii takka takka. Walitti isin qabee adda biyya. Dandeettii, qoy qoy qoy, dhaabbadhu dhaabbadhu, dandeettii dhiirsaa dhiira Arseen akkamitti beekan? Jechuun namoonni itti arganii dhaqanii arganii beekan. Ati Maalitti isin ati beekan tilmaamaan dandeettii keessan? badee biyya na Atillee jara wajjin jirta tilmaamaan hin beektu yaadaan hin beektu ati akkamitti bayi viidiyoon as bayi eenyu xayyiba atillee urji bayi viidiyoon kottu Ofirraa mormadha. maqaa maqaan akkana nu baduuftanii teettanii Ofirraa ulaatta mormadha. kottu. Ofirraa mormadha. Maal isin goone nuti? Ofirraa Eenyu mormadha. ammati ibsa maglachaa amma baas dhiirummaa arsii dhiira arsii dhageeffadhu amma ati dandeettii dhiira arsii himi amma carraa sii kenname kottu akkana bal'adhu. Himi dandeettii. Himi. Hindee laafaa laafaa bira dhaqanii hundi keessan laafa yoo isin jedhan maal Biyyee goona nuti? Ani maal godha Ee beekate? biyyee mana nyaatee. Hirribaa ka'e. Wallahi wallahi waan as keessa illee gad itti waan ani isin godhu warabbal ka'ab. Womaan isin godhuu taa'u kolfitanii mataa gudduruu akkana bakka geettan mara ima sassaalfattanii hojjetanii Yeroo isaan keessirraa kaasan sani nagalchin jedheeni kadi Kamaal Kingi yoo barbaade inni arsii miti si jammare. Kun namichi garaa hantuuta inni arsii miti. Ida dhageeffadha dhageeffadhu dhageeffadhu seenaa keenya sabate kana dhageeffadhu seenaa gartee ifaajee keenya miskiina ifaajee miskiina Inni dhiiraa kan kan yeroo jiru sa'aatii gosa takka barbaade haa ta'u, gosa barbaade haa ta'u, jinni haa ta'u, Viidiyoo daangaa bayyannaan haa ta'u. diddeemi. Kottu bu'i ati. Bu'i viidiyoo bayyannaan diddeemi. Bu'i. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. የጭቅጭቅና የሚነሚና የሚንና የይሳር ምናምን የለም። Seenaa gartee Kingi Kamaal Abdallaa guyyaa takkatti ifaajee kenna miskiinni gartee abata jaarraa meeqatti ifaaje guyyaa takkatti itti gartee inshallah gurra qabee as keessa gasi baasa. Dafiitii dandeettii dhiira arsii himii siin jedhe. Kana gaafii nan sirraa barbaadu. Himi bas. Hayyee carraa sii kenne daqiiqaa 2 sii Ani kenne. akkanuma Yookaan inshallah Ana walitti gadi baana. akkanumaa garaatitti dubbadha na dhagaye. Ana akkanumaa garaatitti dubbadha na dhagaye. Akkuma laali uumamni namaa jechuudha. Uumamni namaa jechuudha. Dhugaa rabbi maa dhugaa walitti himaniitiin dubbatani. Uumamni namaa akkuma bifaan garagaraa dandeettii isaallee garagara ta'uu danda'a. Amma kingi kana maqaa laa nu galche seenaa kennaa biyyeera raree jettan. Dandeettii isaa yoo margaan hin argine ani yookiin sobaan ta'uu danda'a yookiin ashandaa ta'uu danda'a. Akkamitti murteessuu danda'a waan tokko? Murteessuu hin danda'u. Garuu dhiira kutaa barbaaddee haa ta'u, an dhiirri kana kana jedhee wanti addaan isaan qoodu hin jiru. Dhiirti arsii arsiidha. Jagnaa jagnaadha. Sila waan Wanta biraa asitti waan haasa'u naan dhiiftee waan ati waan biraa qaayitaa waan asitti dhageeffadhu. Wayyoo mataa na Ani hin argine kaa. Mataa adda addaa. Hin argine akkam godha hin argine. Hin lakkoofne Ani akkam godha. ka kingi himi siin jedhaan jiru bar. Ka kingiidha isiin jedha. Ka kingi Maaliif isinarra. beekari maaliif Kingi miti hima ati himi waluma hima qabaa ati kana seenama maal dhiira arsii kan amma akkamitti biyyee dhibba deebisuu garagara kan danda'an? himi. Yaadumaan himi ati Maal yaaduma. hima seenaa yoo arge hima. Yoo arge hima. Kottu gara na Eeshi jajjabaadha isin Achi ol bahi jajjabaadha. gubbaa mute godhu ol bahi. Mute godhu ol bahi. Sin dhiisu wallaahi dana sin dhiisu maa sirra bula malee. Bahi gubbaa sanirra ol. Ati amma dhageeffadhu. Gartee seenaa amma kuulleen agartee seenaa kuullee mataa garagalchitee agarte kana osoo hin hambisin tokkorraa kaasee haga lamaatti tokkoffaa lama sadi jedhi haga afuriitti seenaa dhiira arsii gate. Seenaa gartee kingi kamaal awwaale kana kaasi lafa. Si baana naardi dubbadhu. Wallahi dhiirri arsii kakkaayatanii guutumaan guututti jechuudha. Dhiirri arsii wallahi guyyaa tokko illee waan hedduu irratti dhiirri arsii arsaan barsha kafata wallahi billa dhiirri arsii abbaa fedhe caala. Maal ati kan hin beektu? Tokko yoo maqaa nu balleessi sun dhimma mataa isaati sun dhimma qaama isaati malee dhiirri arsii wallahi kingiin isa baasee hin jiru. Kakkaayatanii soqamaa jira barbaadamaa jira. Maal taate dhiirri arsii nun arganii siin jedha. Maal taate isa? Tokko tokko yoo deemee maqaa nu yaadde sun ofiifuu of salphise sun karaa fuulduraatiifuu jaartiin argatu wallaahu aalami sun fuudhuu isaatu. Wallaahi akkatti shimmoon bishaan jalaa fixatti malee dhiira arsii hunda jechuun mustahiil. Fufi itti fufi itti fufi seenaa kufe kaasaa jirta. Dhiirri arsii kakkaayatan dhiirri arsii kingidha. Siin jedha wallaahi itti Dhageeffadha. saalfatu waan argine Safaataa argine. dhiisa. Ila yoo isin diddan yoo isinillee namoota kaan wajji seenaa kenna balleessitan gadi garagalee laal yee faranjii yookaan yee garasii yee irrasii yee yamiini yee isaari bakka hin hin beektan. Dhugaa jirtu lafa kaayaatii shamarri hima hima seenaa dhiirarsii dhugaa jirtu lafa kaa. Ee walla dhiira Arsii haga argetti garuu kan ajaa'ibaati. Kan ajaa'ibaati kan kaayatanii yeroo baay'ee dhiirri Arsii kun hin barbaadamaa. Wallahi dhuguma jedhaa ba. Ana mataa kiyya nama shamarran taatee nama natti dawwalee dhiira Arsiitti heerumuu barbaada nama naan jedhee jira mataa kiyya. Wallahi dhiirri kenna badaadha wallahi. Maasha Allah. Warri wallahi. Akkanatti amma hayyuun hayyuu jaarsa keessa harkaa fudhata rabboo si godhe dhugaa jirtu lafa kaa'u ditte. Kottu Ah, wallahi ati bahe akkana. Tokko yoo maqaan bade nuun galchu kan inni mataa isaati. Kun immoo of beekaa miiree aslan. Jira moo jiraan jiraanis nima jira wallahi. Sun kama duraanuu laafe duraanuu laafe inni rabbu. Allah yarhamu jennee bira darramu maal. King Allah yarham king kottu xayyiba. Wayi gara dhugaa jirtu lafa kaa'u. Xayyiba dhugaa jirtu lafa kaa'u. Uummata qaalii. Habibi, dhiirri Arsii warqiidha. Bar maal seete? Maal maaf wanti seenaa dhiira Arsii awwaalaniif? Dhiirri Arsii bare suuquwwa hattuu eegu jarri osoo hin ta'e shakaashatti maal abbaa isaanii isin shafan. Wallahi dhuguma. Maaliif isin shaffanan? Maaliif isin awwaalaman? Awwaalaman isaanii. Anatu isinii jira jedha isin gootota koo. Habibi, kaawwa hattuu eessisanii bar. Dhiirri Arsii mana keessa teetti, mana keessa sooramtii bar. Dhiirri Arsii warqiidha bar. Haa. Wallaa dhugumaa bar. Jara malee iyyuu rabbi nuun kaa'in jetti gariin. Wallahi dhuguma nama na gaafatee jira. Wallaa dhuguma dhiira Arsii barbaacha eessa kaanii eessa dhufanii akka qorsoomaatitti qorsooma yookiin dhibee dawaa mataafan beektanii panadoorii jechuudha. Dhiirri Arsii jechuun panadoorii jechuudha. Panadoorii shamarranii. Wallahi abbaa fedhan caalani. Abbaa fedhan caalan. Wanni amma akka isaa warra sana jirtanii dhiira Arsii taata wallahi. Abbaa feetan caaltan. Panadoora jedhamti. Dhiira Arsii jechuun panadoorii jedhani. Panadoorii shamarranii. Maal Panadoorii taate shamarranii garii yoo jettan. jaarsa qabuutu Of course. jedhaa. Daangaa rakkatare deemee jalaa hata maal taate? Badhaadha dhiirri Arsii wallah. Saa dhugaa Rabbi namaa walla baasa. dhiira Arsii jechuun isuma kuuwwan hattuu eegutuma inni foonaarra maruu dhiirri Arsii kooti. Qaalii noo maal godhee baa ilmoo argatee baa jechuudha. Ee wallahi dhugaan jiru kanuma wallahi. Wayyoo Wallahi garaa kun namni wantu qofa isaa. Walaa dhugumaa bar dhiira Arsii jechuun bari namni hin beektani malee dhiira Arsii jechuun waan isan dhiira waan jedhamteef, dhiira Arsii waan jedhamteef keessa gadi baala. Amma Kamaal Kingiin jettan kun iyyuu maali? Maqaa isaayyuu Kingiidha. Isaan maal Kingii jettan? Dhiira Arsii Kingii jedhaa waama lammata. Kamaal Kingii jechuun akkana jechuudha. Dhiira Arsii Kingii jedhaani. Okay. Yani Kamaal yoo barbaadda warri gadabii durri sarraatanyaa bitate Arsii miti isin Dhaggeeffadhaa malee. asitti maa namni Kun karamaan beeku namichi tuuttiyyuu kennanii si jammar. Yaa waan danda'in nama bira hin deemina maqaan nu nyaatina dhiira Arsii taatanii wallahi billahi. Dhiira Arsii taatanii jechuudha. Si jammar nama garaa jawanni hin qabnu si jammar dhiirri Arsii jechuun warqiidha. Shamarran dhiira Arsiitti heerumte ballu kadhittee fi habiibii kiyya galgalu mana naa gali jetti. Bas. Bar suliyyannatu sii jira, ani tu isinii jiru mataan keessa isin cabu abadan, eessaayyuu isin hin cabu mataan keessa. Wallahi isin hin cabu. Wallahi naa taate yaara wallahi. Alaa nu galchitanii maal alaa nu galchitee maal mucattiin alaa nu Dhugaa bar galchite. maa ani seenaa keessan awwaaluun fedhu. Dhugaa jirtu kun amma uummanni makiinaa walii yaabbate maal taasisa? Eessa jedhanii gaafatanii Arsiidha jennaan habiibii si bira taa'u jettee itti shirreefte sii galee maal maal hodhan sina dhugumaa kun amma. Wallahi ijoolleen Arsii abbaa feete caalti. Aboo wallahi xayyibaan dhugaa dubbataa jirti bara. Haga jirtu xayyibaa gammaa namni dhugaa dubbate si siif naar Eeywa, of hayyuun course. immoo shira qabdi laal. Dhiira Akkanatti Arsii na awwaalte kooti. hayyuun. Amma hayyitti qoyatuma hayyitti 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 dhaggeeffadhu, dhiirsa kan kee sirraa fudhatanii, wallahi sirraa fudhata ija kanaan an sii sodaadhe. Maal beeku? Kamaal Kingii homaan beeku si jammar. Leezim arguu qaba jetta hayyuu komeenatti himime. Leezim arguu qaba jetta qashiiti Na yaaddu. dhageeffadha, na dhageeffadhaan, na dhageeffadha waan na fakkaate isinitti himaan. Fakkeenyaaf inni isin Kamaaliin qofa argite. Eh? Jaarsa yookiin guyyaa tokko dhokkaan qabe algarraan kaane isinuu humna hin qabdu bari sana filatteetti deemte.